Baga gammaddan baga gammanne kan isiniin jedhu barrii fi riistooraantiin Ililii godina addaa naannawaa Finfinnee magaala Sabbataa ganda Duwwaa 4 keessatti yookiin daandii magaala Finfinnee irra gara Jimmaa geessu osoo addabaabayii nooki hin qaxxaamuriin as goraa asin jira isiniin jedha. Barrii fi riistooraantiin Ililii nyaata aadaa fi nyaata ammayyaawaa dhugaatii garaagaraa gosoota garaagaraa kan qabatee isiniif qophaa'ee jiru. Barrii fi riistooraantii Ililii galma waltajjiif ta'u iddoo cidhaa sadarkaasaa eeggate qopheessee isiniif jira. Barriif riistooraantii Ililii qabsoo uummanni Oromoo jaarraa dheeraaf gaggeessaa ture keessatti qooda jabaa kan qaban obbo Kaffaaloo Tafarraatiin kan baname barrii fi riistooraantiin Ililii. Barrii fi riistooraantii Ililii qe'ee Oromoo maraati. Koottaa itti tajaajilamaa isiniin jedha. Eebbi barrii fi riistooraantii Ililii eebila 22 aga 30 waan ta'eef irratti hirmaattanii akka gammachuu keenya qooddattan isiniin jenna. Horaa bulaa deebana. Hordoftoonni fi daawwattoonni miidiyaa Caffee biyya alaa biyya keessa teessaniin hordoftan marti keessan egaa guyyaa har'aa godina addaa naannawaa Finfinnee magaala Sabbataa ganda Duwwaa 4 keessatti argamna. Nus egaa qophii keenya guyyaa har'aa qopheessinee isinii dhiyeessuudhaan isin faana turtii taasifna jechuudha. Egaa qophiin keenya guyyaa har'aas barrii fi riistooraantii Ililii ganda Duwwaa 4 keessatti obbo Kaffaaloo Tafarraan banamee jiru yookaan immoo banamee hojiitti seenuudhaaf eegalamee jiru kan duraa duubaan isin biraan ga'uun isin faana turtii taasifnu jechuudha. Egaa obbo Kaffaaloo Tafarraa nama haarsaa jajjabduu uummata Oromoo fi dachee Oromiyaatiif kanfalaa turanidha. Haarsaa isaan kanfalan egaa uummata Oromoo biratti jaalalaa fi kabaja jabaa kan isaan qaban jechuudha. Haarsaa qabsoon Oromoo jaarraa hedduuf qabsaa'ota hedduu hayyoota Oromoo hedduu gaaga'umsa lubbuu akkasumas qaama miidhamumsa hedduu irraan gahaa ture keessaa obbo Kaffaaloo Tafarraan nama tokkodha jechuudha. Kan isaan hirmaannaa qabsoo Oromoo keessatti qabanis qooda leencaati. Nama jabaa uummanni Oromoo qabdu, nama jabaa uummata Oromootii fi dachee Oromiyaatiif jecha haarsaa jabaa kanfalaa turan jechuudha. Egaa qophii keenya guyyaa har'aa barrii fi riistooraantii Ililii isin daawwachiisuun nyaatota aadaa akkasumas wantoota nyaataaf dhiyaatan mara akkasumas dhugaatii hedduudha kan inni of keessatti qabatee jiru. Nus isin biraan geenya aga xumuraatti nu faana turtii taasisan isiniin jenna. Egaa barrii fi riistooraantii Ililii guyyaa 22 aga guyyaa 30tti kan heebbifamu jechuudha yookaan heebbi isaa namni kamuu yookaan dargaggeessa Oromoo, shamarran Oromoo akkasumas naannawaa Finfinnee fi kutaa magaalaa Finfinnee keessaa fi kutaa magaalaa Finfinneetiin alallee Oromiyaa kaaba kibba dhiyaa mararra kan jirtan marti keessan dhuftanii irratti hirmaachuu hin dandeessu jechuudha. Guyyaa 22 aga 30tti irratti hirmaattanii deeggarsa barbaachisaa ta'e deeggaruu dandeessu isiniin jenna. Qophiin keenya kana qofa osoo hin taane duraa duubaan kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana turtii taasisan affeerraa keenyadha. Qophii kana qopheessuun kan isinii dhiyeessuun isin faana turtii taasisu ani Hacaaluu Guddisaa. Ogeessi kaameraa keenyas Gammachuu Lammeessaatii. Aga xumuraatti irra deebi'uun ammas turtii gaarii isiniin jenna. Jirra bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi yaawaa irraanfachuuf yaanuyi yaawaa irraanfachuuf yaanuyi.
Loludhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagacha kennaa maaltu dida jirra hunda bacha kennaa maaltu dida jirra hunda bacha jirra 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 kumar allee jirra kana mammoo aksisa uumamni seera uumaa dabse raajii bara kanarraa jagaa erga buqqeen dhagaa cabse mammaa kana mammoo aksisa raajii bara kana yaajamaa boolda keessa teesse boolda qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi shiranii garaaf qalbii kiyya katanii akkan sirraa citu hoteela yookaan barrii fi reestooraantii Ililii jalqaba kaasnee aga dhumaatti kan duraa duubaan isin biraan geenyu jennee akkuma turre ammallee keessummaa tokkos qabannee jirra achuma keessatti isa waliin turtii taasifnaa aga xumuraatti ammallee nu faana turtii taasisaa isinin jenna maqaa kee fi maqaan koo Sooressaa Warquun jedhama kanan jiraadhus naannoo Walattee Nook sabbata ganda duwwaa 4 kan jedhamu irratti argama. Okay, haalli nuti asirratti argamne haala hojii obbo Kaffiyaaluu Tafarraa kan jedhamu nama Oromoodhaaf aarsaa baay'ee kaffaleedha. Kanaaf nuti asitti argamne Oromoota maraafuu akka carraan hojii uumamee fi dargaggoonni duraanii siyaasarra yookaan immoo waan biraarra turan walitti dhufnee akka isas hojjechiisnee nutis ofii keenyaaf carraalee hojii baay'ee argannee akka irratti waliin hojjennu. As keessatti gahee hojii qabdamoo hojjeta barrii fi reestooraantii kanaati? Gahee hojii keeti? Gaheen hojii kooti saratanyoota jiranii warra hojii barbaadaa ta'an isa fuuldura wal qunnamsiisee bifa hojii isaaniitiin dandeettii hojii isaanii irratti hundaa'ee akka dhufanii ofiis isaanis fayyadaman wal qunnamsiisaa ejensiidha jechuudhaan. Hojjettoota as keessa jiran hojjechiisuu irratti kan fuulleffatte wal quunnamsiistee hojjechiisuu irratti kan ati fuulleffattee jirtu mee gargaaraa jirtaa jechuudha moo haala miindeffamtee hojjechaa jirta hojiitti galte? Okay, isaanis gargaaraa ofii kootis fayyadaan jira isaanis fayyadaan jira eega gaafa manni kun eegalameetti jammaree ani isaan faana turuudhaan akka haalli mana kanaa mijatee dargaggoonni irratti ba'anii hirmaatanii fakkeenyaaf ሰራተኛ ሆጀታ መስተንግዶ ሼፊ ዋና ኦፕሬሽን ማናጀር fi kanneen kana fakkaatan wal qabatee akka manichi seera gaarii qabateen akka antini hojjetamuuf fedhiin qaba jechuudhaan እና ኦሮሞonni kamuu iddoo oromiyaa ta'an hundarrattu waliin jajjabaannee mana kana guddisnee walirraa binnee walitti gurgurannee akkuma sabni kamuu walirraa bitee walitti gurguratutti oromoon tokko taanee kan kana dura dabarsinee dhiisneet waliin taanee akka wal guddisnu biraanchiin asitti baname kana naannoo aadaa Finfinnee ta'ettis biraanchiin akka banamu asiin kana hojjannee wal guddisnee akka san achitti banamuuf fedhiin qaba jechuudha gara guddina biraanchii barrii fi reestooraantii Ilillee gara biraatti akka babal'atee hojjetamuuf abdiin qaba jabaadhee hojjechaa jira isaan faana uummanni Oromoo akka dhufee itti tajaajilamu walirraa bittaaf gurgurtaa raawwatu lafa seenu kamuu akka filatu kan jedhudha kanatti dhaamsa dabarsite hedduu galatoomii hedduu is galateeffannaa dhaamsa qabdu yoo jiraattellee dabarfachuu dandeessu. Kanaafi dargaggoonni kamiyyuu akka nyaata addaa kan akka caccabsaan akka micirraa minaamin bakka kana wal qabatee haala addaa barii liilii kan jedhamutti kan qophaa'e kana akka nuti isinii qopheessinee isin immoo nurraa fayyadamtanii namoota kamuu gwaaddanyoota keessanis warra biyya jiranis hundaa fiddanii akka irratti bashannantanii nu wajjin argamtanii mana kana jajjabeessinee tokko taanee fayyadamnee akka iddoo biraatti naannoo Oromiyaa guutuu jedhame hundattu babal'isneetu akka hojjannee carraa hojii akka argannuuf anis kanumaanan isin beeksisan jedha galatoomaa. Hedduu galatoomi hedduu si jaalanna jechuudha galatoomi. Ashamaa hordoftoonni fi daawwattoonni keenya egaa ammas qophiin keenya kan itti fufee jirudha.
aga xumuraatti ammallee nu hordofaa isiniin jenna. Egaa maqaa kee fi gahee hojii kee barrii fi riistooraantii Ililii keessatti qabdu akkasumas maqaa kee nuuf qoodi. Egaa maqaan koo Bashadaa Waanne jedhama. Dhalataa Shawaa Bahaa Aanaa Dugdaati. Egaa Ililii Baarii fi Reestooraantii gaheen hojii kootis manaajimeentiidha. Karaa manaajimentiitiin walitti dhufne jechuudha. Erga dhufnee gara hojii kanatti dhufneen boodatti kaffaaloo wajjiniin akkasumas seenaa isaanii tokko tokko ni beekna. Egaa atoo kaffaaloon hundumti keessanuu akkuma beektan wareegama hedduu kaffalanii jiru. Baay'een dubbadhu. Aarsaa jabaadha kan isaan kanfalanii jiranii. Kanaafuu hoteela kana keessatti aarsaa kanfalan hedduun osoo jiru hoteela kana bananii jiru. Hoteela kana keessatti ati manaajara barrii fi riistooraantii Ililiiti. Mee akkaataa barrii fi riistooraantii Ililii ittiin ibsitu namoonni barrii fi riistooraantii Ililii dhufan maal fayyadamu maaltu as keessatti argama hojjetaa meeqadha kan qacaramee hojjechaa jiru. Nama biraaf illee obbo Kaffaaloon carraa hojii bananii jiru. Isa kana akkamiin qoodda? Egaa baarii fi reestooraantii Ililii jechuun baay'ee hojii uumeedha. Kanaafuu hojjettoonni mana kana keessa jiru amma anaanuu qabatee 36 gaanee jiru. Eebbaan booda garuu haga 40 ol ni ta'a jedhamee yaadama. Egaa nyaannis qophaa'ee jira, kan aadaan jira, kan ammayyaan jira. Egaa uummanni keenya akkasumas hiriyoottan kaffaaloo uummanni naannoo kana hundi keessaniyyuu akka nu jajjabeessitan, akka nu cinaa dhaabbattan, akka nu deeggartan kabajaan isin gaafanna, akka nurraa hin banne jenna. Shatillee hedduu galatoomi yaadannoo qooddee jirtuufi. Ashamaa hordoftoonnii fi daawwattoonni miidiyaa Caffee egaa qophiin keenya guyyaa har'aa nuyi godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Sabbataa ganda Duwwaa 4 keessatti barrii fi riistooraantii Ililii eebbifamu isin daawwachiisaa turree jirra. Amma immoo gara qophii addaa keenyatti isin dabarsuudhaaf jirra jechuudha. Qophii addaa keenya egaa keessummaa godhannee kan isin dhiyeessuun isin faana turtii taasisnu nama jabaa nama uummata Oromoof aarsaa jabaa kanfalaa ture. Egaa obbo Kaffaaloo Tafarraa namni kamuu kan beeku Oromoo kamuu biratti kan jaalataman dachee Oromiyaa fi Oromoo biratti akka ajaa'ibaa kan isaan kabajamanii fi jaalataman jechuudha. Isaan waliin turtii xinnoo isaan faana taasifnee kan isinitti deebinu ta'a jechuudha. Egaa hordoftoonni fi daawwattoonni miidiyaa Caffees aga goolaba qophii keenyaatti nu faana turtii taasisan affeerraa keenyadha. Egaa baga gammaddan isiniin jenna barrii fi riistooraantii Ililii as bulchiinsa addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Sabbataa keessatti argamu banamee jira. Egaa aarsaa hedduu kanfaltanii uummata Oromoo fi dachee Oromiyaatiif uummata Oromoo fi dachee Oromiyaatiif jaalalaa fi kabaja jabaadha kan isin uummata biratti qabdanii. Baga gammaddan isiniin jenna irra deebi'uudhaan. Galatooma isinis baga gammaddanii isinis baga gammaddan jechuun keenya mana Oromoo tokko hundeessuu keenyatti isinis baga gammaddanii baga gammadne jechuu barbaada. Egaa hedduu kan namatti toludha. Aarsaa jabaa kan isin kanfaltanii jirtanii siyaasa biyyittii kana keessatti yookaan immoo siyaasti biyyittii aarsaa hedduu hayyoota akkasumas qabsaa'ota Oromoo hedduu kan miidhaa ture sana keessatti illee aarsaa jabaa kanfaltanii hamma irra deebi'uudhaan gara dinagdeetti kan isin dhuftanii jirtanii. Dinagdee biyyittiitti seentanii jirtu. Dinagdee biyyittii kana keessatti illee dargaggeessi hojjetee akka of danda'ee jiraatu namni tokko hojjetee jiraachuun osoo abdiin kunni osoo ani qaama kiyya guutuu miti akkamittan hojjedha osoo hin jenne abdii jabaadhaan kan isin hojjechaa jirtanii jechuudha. Mee kaka'umsa ijaarsa yookaan immoo hojii barrii fi riistooraantii kana isin kakaase maalidha? Tole baay'ee galatoomi. Ani agartee hojii baay'ee nan jaalladha. Hojiitiin biizii ta'uun baay'ee gaariidha. Kaka'umsi kiyya sana fedhiin qaba hojii hojjechuuf jechuudha. Ammoo namni hojii hojjechuu fi haala mijataa eeguun qabu. Haala mijataa yoo eegdatee utuu hojjetiin hafta jechuudha. Dargaggeessi ergaan kiyyan dargaggeessaaf qabu. Haaluma kamii keessatti namni hojii hojjechuu qaba. Haala kamuu keessatti namni waan barbaade gochuu qaba jechuudha. Haala mijataa yoo barbaade utuu hojjetiin hafa jechuudha. Kanaafi kuni muuxannoo gaarii ta'a jeetanii yaada.
rakkoo kaleessa dabarree sana teenyee yaaduu osoo hin taane fuulduratti furmaata biraa hojii biraa fuuldura ilaaluu yeroo hunda namni fuuldura ilaaluu qaba. Kanaafuu ani yeroo hunda fuulduruman ilaala. Dhaloonni kun fuuldura ilaaluu qaba jeetanii yaada dargaggeessa jechuudha. Hojiin kabajaa, hojiin ulfina, namni kamuu hojjetee jiraachuun dirqama. Nama kamuu kan kabachiisu hojiidha. Kanaaf dargaggeessi keenya illee hojjetee dinagdeen gawoomuun, dinagdeedhaan of ijaaruun murteessaadha. Isinis kanuma sababeeffachuun kan gara hojiitti illee seentanii hojiillee hojjechaa jirtanii hedduu kan nama gammachiisu garuu aarsaa irra ceetanii wantoota hedduu dabarsitanii asitti dhuftanii uummata keessaniif tajaajiloota akkasii osoo abdiin murre hojjechuu keessaniif hedduu kan nama gammachiisuu fi hedduu kan ittiin boonnudha. Mee gaaffii keenya itti aanu kan itti isin dabarsinu barrii fi riistooraantiin Ililii nyaatota aadaa garaagaraa akkasumas dhugaatii garaagaraa akkuma hoteelota kamiitti hoteelota kamii olillee uummata isaa tajaajiluudhaaf uummata isaati biraan ga'uudhaaf qophii xumuree jira. Mee gosoonni nyaata aadaa akkasumas dhugaatii maal maalidha as keessatti wantoonni dhiyaachuu qaban? Agartee nuyi baarii fi riistooraantiin Ilillii hanga dandahametti kaanirra wayyaa goonee dhiyeessuu barbaanna nyaatotaa fi dhiyeessii wantoota qulqulluu ta'an irratti fookas goonee hojjenna. Kanaafuu baarii fi riistooraantii kaanirra hanga ta'e fooyyessinee hojjechuu barbaanna. Gosoota hundumaa qabanna adeemsa keessa jeetanii yaada. Ammaaf garuu gosoota foon hansangaa fi harre'een qabna. Dheedhiis bishaatas gosa hundumaa fooniin kan hojjetaman hundaan qabna. Nyaatota aadaas akkasuma hin qabanna jechuudha. Nyaatota aadaas aadaa keenya keessatti guddisuu fi damee riistooraantii fi barrii Ililii iddoo biraattillee babal'isuudhaaf karoorri isin qabdanis akkamii? Amma kanatti yoo milkoofnee Oromoon dhufee yoo fayyadamee namni dhufee yoo fayyadamee namni yoo nuu jaallatee ce'uun keenya dirqama jechuudha. Lakkoofsa lama banuu iddoo biraatti deemu jechuudha. Garuu kana itti milkaa'uu nu barbaachisa. Asumarraatiin uummanni keenyi nama ofirraa bitanii itti gurguruun qabsoo guddaadha yookaan humna guddaa qaba. Kanaaf otuu eenyurraa binna eenyutti gurgurra kayyoo kana adda baafatee mana isaa filatee otuu galee kayyoo yaada qaba asirratti. Fakkeenyaa fi maqaa Oromoofa tokko kan moggaa'ee fi asxaa Oromoo tokko kan qabu tokko mana nyaataa tokko Finfinnee keessatti tubanne nama xiqqoodha sabni biraa kan galu. Kana Oromoof galuu qaba jeetanii yaada. Diinagdeen akkamittiin jabaachuu qabna, akkamiin wal jabeessuu qabna, akkamiin wal utubuu qabna kayyoo kana dargaggeessi keenya baay'ee irratti yaaduu qaba. Han ofirraa nyaatee, han ofirraa fayyadamee, han ofiittoo gurguree waan guddaadha jechuudha. Maallaqni keenya iddoo biraan deemu guddinni hanuma keenya ta'a jechuudha. Kana baay'ee xiyyeeffannoo barbaada. Nu immoo ufiima keenya waan nyaannuuf ufiima keenya keessa waan jiraannuu fi kamirrayyuu fooyyessinee dhiyeessuu barbaanne kamirrayyuu irra fooyya'aa akka ta'ee fi namni kan gammadee galu gochuu yaaliin keenyi. Kanaaf namoonni keenyi koottaa fayyadamaa mana keessanii koottaatti wal beellamaa koottaatii nuu ilaalaa nullee qeeqaa akka sirroofnuuf kan jedhu yaada qaba. Kanaaf namoonni keenya koottaa fayyadamaa namoonni kaanillee nyaata adda addaa fi bakka bashannana hundumaa qaba. Bakka ci'aa bakka walgahii beellama adda addaa as keessatti beellamachuu danda'u. Galma nama 200 fi hanga 300 kan qabatu hin qabna. Galma walgahiidhaaf ta'u jechuudha. Walgahiidhaaf cidhaaf kan ta'u qabna. Kanaafuu koottaatti fayyadamaa jennaani. Hedduu galatooma. Egaa waamichi isin dabarsitan uummanni Oromoo herga yookaan immoo daldala irratti dinagdee irratti wal utubuu qaba magaalaa Finfinnee keessatti. Namni tokko faajjii Oromoo ibsu yookaan immoo akkasumas waan Oromoo fakkaatu tokko yoo banee hojjechuu barbaade gabaanni magaalaa Finfinnee keessatti qabu kufaadha jechuudha. Namni keenya immoo wal jajjabeessuun wal bira dhaabachuun utubaa waliif ta'uun wal bu'uureessuun dirqama. Dinagdee irratti wal jajjabeessuun dirqama Oromummaati. Maaliif lafa bituu kamii lafa dhaqu kamuu uummanni keenya filatee seenee tajaajila
argachuu malu argatee koomentii yookaan immoo yaada irratti kennee irraa kan wal fooyyessu irratti wantoota hafu sana akka irraa fooyya'u taasisuu irratti illee wal gargaaruun dirqama. Kanaafuu walirraan baqannu walitti seennee rakkoo waliillee walitti haa'imnuu jettan akka bareedaa. Egaa namni yookaan immoo uummanni keenya martuun dhagaa jennee yaanna magaala Finfinnees kan jiraatu magaala Finfinneetiin alas kan jiraatu rakkoo dinagdee irratti uummanni Oromoo qabu ni beeka. Oromoon kamuu akka wal bira dhaabatus abdiin qaba. Akka simbira dhaabatus abdiin qaba. Manni mana Oromooti. Namni kamuu seenee tajaajilamuun wantoota barbaachisaa ta'e kamuu argachuu qaba. Wantoota hanqina ta'e immoo gaafatee akka fooyya'u taasisuun mana isaatii. Kanaafuu dhufee koomentii nu godhee fooyyessuu ni danda'a jechaa jiru jechuudha. Hedduu galatooma gaaffiin keenya ittaanu. Egaa damee barrii fi riistooraantii Ililii babal'isuu irratti illee haala qilleensa hamma godina addaa naannawaa Finfinnee magaala Sabbataa Duwwaa 6 keessatti bannee jiru kanarra dhaabannee damee riistooraantii barrii kanallee babal'isnee akka Oromoon martuutti tajaajilamu gochuu ni dandeenya. Kutaa magaala Finfinnee kam keessatti iyyuu bannee hojjechuu ni dandeenya. Kuna wanti nu dhorku hin jiru garuu Oromoonumti dinagdee wal biraa dhaabatu kan jedhudha. Ergaa isin qabdanii ergaa baay'ee gaariidha. Mee dinagdee jabaadha kan mana yookaan immoo barrii fi riistooraantii kanatti ba'e gara fuulduraa yookaan guyyaa 22 aga 30tti eebbi hoteela barrii fi riistooraantii Ililii kana gidduutti namoonni akka dhaga'aniif wantoota hedduu miidiyaa kamiinuu darbaa ture onlaayinii feesbuukiinis ta'e kallattiidhaanis kan darbaa ture jechuudha. Namni agam akka irratti hirmaatu Oromoon kamuu akka dhaga'uuf kan irra deddeebi'amee miidiyaan beeksisaa jiru. Oromoon kamuu dhaga'ee irratti hirmaachuun dirqama isaati. Isinis akka nama tokkootti barrii fi riistooraantii Ililii eebbifamu kana guyyaa 22 aga 30 jiru kanarratti akkaataa isaan ittiin hirmaatan waan jettaniin qabdu. Eebbi hoteela kanaa gaafa 22 hanga 30 akka lakkoofsa Abashaatti lakkoofsa kana namoonni baay'een fayyadamu jennees lakkoofsa kana fayyadamne. Kanaafuu guyyaa kana nurraa nafiina maaloo koottaa nu ilaala nama ani Oromootiin agartee gaafa mana hidhaatii ba'e waggaa 12 mana hidhaa keessa ture. Gaafa mana hidhaatii ba'e namoonni baay'een inni kaan na gammadee na boo'ee waan qabu natti darbatee na cinaa dhaabbatee yaadaan qarshii waa hundumaan na jajjabeessaa turani. Ani isiniin qaanfachiisnee fakkeenya isinii ta'e ammoo sittuma fufaan jira koottaa nu ilaalaa ammoo taa'ee harka keessan ilaaluu teenyee hojjennee nama 10 nama 15f carraa hojii uumuuf tattaafachaa jira nu jajjabeessaa bakkuma jirtanitti nam 5 nam 6 nama 10 ta'aati yookaan immoo maatii keessan faana koottaa nu ilaalaa guyyaama barbaaddanii namoonni eebba kanarratti isaaniif hin mijanne immoo achii booda guyyaama isaaniif mijate koottaa nu ilaalaa jedha. Finfinnee keessaaf godina addaa Oromoon jiru yoo miliyoona 2 jennee lakkoofne yoo xiqqeessine yookaan miliyoona 3 jennee lakkoofne fakkeenyaaf namumti ji'a 2 ji'a 1tti dhufee yoo nu ilaale waan guddaadha jechuudha. Ani immoo yaada hojii fi haamilee hojii waan hin qabuuf malee maallaqa kiyyaan miti kan bite maallaqa baankiitiin hin bite baankii mijeessee hin bite. Kanaafuu yoo hojjenne kan faluu kan dandeenyu kan fallee lakkoofsa 2 Finfinnee keessatti gallee Finfinnee gaaffii Finfinneef qaamaatti hir'anne kana keessatti itti gallee keessa buluu akka dandeenyuuf nu jajjabeessaa jedha. Gamanumaan immoo qaamni ilaallatu Finfinnee keessaa akka nama kamiittuu hojjennee waan buluu dandeenyuuf yookaan hojjennee investi gochuu waan dandeenyuu fi carraa hojii akka uumuu dandeenyuu fi Finfinnee keessa nu gashaa nu laadhaa jennaan. Yaada tokko kan inni isin kaasuu barbaadu waan odeeffannoo amma isin naa laattan keessa maallaqni nu illee baasii goonee ittiin binne yookaan ittiin hojjechaa jirru maallaqa kan mataa keenyaa miti. Kan baankii irraa liqeeffannee ittiin hojjechaa jirra. Gara fuulduraatti illee hojjennee baankiif deebitii gochuudhaaf kan hojiitti jirru. Kanaafuu nu jajjabeessaa jettan. Maallaqni kun illee baankii irraa kan liqeeffatamee hojjetamu jechuudha. Kanaaf namni keenya irra caala deeggarsa jabaa akkuma duraan taasisaa ture, akkuma duraan gammachuu isaa isin bira dhaabachaa ture, hammas amilee jabaadhaan akka inni uummanni keenya baadiyyaa kaabaa kibbaa lafa jiru kamiyyuu irratti hirmaatuuf jabinaan kan isin xiyyeeffatanii dabarsaa jirtanii hedduu kan nama gammachiisudha. Isinumti abdii osoo hin kutiin osoo amileen isin hin cabiin ammana tattaafattanii kan hojjechaa jirtanidha jechuudha. Isinis immoo namoonni bira jabaatanii akka isin ilaalanii deeggarsa isinii godhaniif
dhufanii itti fayyadamaniif ergaa akkasii dabarsitanii hedduu kan nama gammachiisudha. Hedduu kan namatti toludha. Kanaaf yaada keessan yaada qabdan akka Oromoon irratti hirmaatu itti fufuu dandeessu. Oromoon warri ogummaa kana qaban akka ufanii nufaan hojjetanii gaaffii asumaan dirreen ani dhiyeessuun barbaada. Amma kun nama keenya argannee hojjechiisuuf baay'ee rakkoo keessa galle. Baay'ee asirratti wanti ajaa'ibu tokko waan asirratti dubbachuu barbaadu. Hojiin hin jiru jedhama gaafa wayii tokko hojjechuuf immoo hojjetaatu hin jiru. Kanaaf ogummaa hojiin tuffatiinaa koottaa hojjedhaa. Idduma hundatti hojiin tuffatiinaa hojjedhaa. Nama muuxeffachuu hojjechuu gaafa nama hojjetatu jijjiirama nama hojjetatu nama caala. Kanaafuu hojjedhaan jedhanii waamicha keenya immoo akkuma diirama siin jedhee bifa qindaa'eetiin namni kamiyyuu hanga humna isaatti ufee yoo ufee fayyadamee deebi'e akka nu gargaaretti jennee yaanna fayyadamee gammadee yoo deebi'e akka nu gargaaretti jennee yaanna dirqamas immoo jennee yaanna maaliif jennaan akkuma diirama jennee gabaa biyya kanaa keessa dhiibbannee galuu fi walirraa bituu walitti gurguruun dirqama kanaaf ishee kana hin dagatiinaan jedha ergaan kiyya kana. Ergaan keessan kanadha kan isin qabdanii jechuudha. Hojii dhabdummaa irratti illee hojjechaa jirra. Namoonni ogummaa garaagaraa qaban akka dhufanii irratti hirmaatan ijoolleen keenya hojii akka hin tuffanne ogummaa qabaniin irratti hirmaatanii hojii kan irratti iyyuu hojjetanii akka waliin guddannu ergaa keessanidha. Baay'ee kan namatti toluu fi baay'ee kan nama gammachiisudha. Ammas hojiif kaka'umsa akkasii horachuun keessan yeroo murtaa'e keessatti waan kaayyoo duraan qabdanidha. Ani uumama koo keessatti gaafan ijoollummaa makiyyallee gaafan mana barumsaa baradhu sanbata lamaan hojii nan hojjedha baadiyyaadhaan baadiyyaa keessatti dhaladhee guddadhee sanbata lamaan nan qotaa dallaan ijaaraa waan hedduun godhaa waan hedduu fadhaa bira biyyattan mukootuma uumamaa kana faa waan akka buna geeshoo waan akkas akkasii kana baay'ee waan biqiltuu kana nan dhaabaa nan qotaa hojii humnaa barumsa kiyya bukkeetti hojjechaan guddadhe hojii baay'een jaalladha. An hojiitiin biizii yoon uf godhe hojii keessa yoon taa'u natti tola yeroo baay'ee akkasuma amma galgala guyyaa hojjedhee galgala immoo hangan xiqqoo boqonnaa fudhee kitaaba tokko waa tokko akkas dubbisee akkasittiin yeroo baay'ee sa'aatii kee itti fayyadamuu barbaada yeroo kiyya dargaggoon irra deddeebi'aa hojjedhaa yeroo keessan hojii irratti gubaa umurii keessan hojii irratti barumsa irratti waa baruu irratti dubbisa gubaan jedhanii ergaan kiyya kana kanarraan kan hafee akkuma beekamu maallaqa kana kan liqeesse baankii gamtaa Oromiyaati. Baankiin gamtaa Oromiyaa nuuf NGO keenya Oromoof baay'ee anaan baay'ee na jajjabeessanii waaqa gaditti kan na gargaara isaanii haaluma naa mijeessanii hojii kanatti galuuf waan guddaadha naaf carraa guddaa na uumanii jedhee yaada. Akkasuma baankonni warri kaanis dargaggoota keenya akkaataa isaaniitti hojiitti galuu danda'an hanga ta'e gargaaraa cinaa dhaabadhaan jedhanii hojjenni akkuma nama kaanis immoo gamoos manas waan barbaanne hojjechuu waan dandeenyuu fi gara Finfinneettis nu butaa gaaffiin keenya kuni amma yoona gaaffii jala jirti Finfinnee keessa oollee galla malee keessa buluu hin dandeenya nu bushaa qaama laallatutti immoo ergaa keenya dabarsu kana galatooma. Isinillee galatooma. Egaa yeroo keessan gubdanii gaaffiif deebii nu isin gaafannu eeyyamamaa taatanii nu argamu keessaniif hedduu galatooma hedduu isin jaallanna hedduu isin kabajna maqaa uummata Oromoo fi dachee Oromiyaatiin akkasumas waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa kan Finfinneetti argamu tiini jechuudha. Hedduu galatooma irra deebi'uudhaati. Isinis baay'ee galatooma fakkeenya ta'uu qabdu isin fakkeenyaa fi bakka lama sadiitti hojjettanii dargaggoota tan ta'e ammachaa jirtu isa kana guddistanii Finfinnee keessattis dorgomuu ta'uu qabdu ijoollee immoo akkaataa isaaniitti hojjetanii yaada iyyeessuu fi qabdu keessuma godina addaa Finfinnee keessatti utuu irratti hojjettanii gaarii natti fakkaata ijoollee keenya dura hojii hojjechuu bashannanuu irra hojjechuun hin dursa jedhetanii yaada galatooma ulfaadhaa isinis bor waa guddaa hojjettanii akka isinirraa abdii qabna galatooma ulfaadhaa. Hedduu galatooma hedduu isin jaallanna guddaa galatooma. Hordoftoonni fi daawwattoonni miidiyaa caffee egaa qophii keenya addaa guyyaa har'aa qabsaa fi jaalatamaa uummata Oromoo fi dachee Oromiyaa biratti jaalala jabaa qaban obbo Kafaaloo Tafarraa waliin turtii taasifnee jirra. Barrii fi riistooraantii Ililii kan magaalaa Finfinnee godina addaa naannawaa Sabbataa ganda Duwwaa 4 keessatti argamne yaadota jajjabaa ergaa
ciccimaa dinagdee wal qabatu isin biraan gahaa kan turredha jechuudha. Egaa qophiin keenya bifa miidhagaa ta'een isinii dhiyeessaa turre qophii keenyatti akka bashannantane hedduu itti amannaa. Qophii keenya waan aga xumuraatti hordoftaniif irra deebi'uudhaan galatoomaa isiniin jenna. Qophii keenya kan biroo kan itti fufnu ta'a. Ammaaf qophii keenya goolamnee jirra. Horaa bulaa deebana.